akkam bultan fayyaa keessanii akkam jirtu akkam bultanii jirtu fayyaadha annagaa kooti gooftaa kooti faagalatu har'a namni ta'e nama waan ta'e sponsorii na godhe gara gabaadii mufammana koo keessa gadi ba'aa jira gibbii keessan jira jechuudha abbichis immoo jechuudha dhugaa rabbii dhumarra sittiniti maabbaasaay amma sanitti nimuu abbichi nuuf qaaliidha abbicha baay'ee jaalannaa baay'ee kabanya kana sinin jira amma gara mana ufcoonnee ma jira ufcootti xeefini sponsora godhatamee jechuudha xaafini sponsora godhatamee dhaqee xaafii ilaalee bitee dhufaa jechuudha xaafiin qarshii meeqa akka ta'u meeqanis akka ta'e kanaafi haadha eebbuu maabaran qaba immoo dilbata jechuudha dilbata dhufu maabaran qaba maabarichaaf sponsora ta'ee jechuudha maabaraa fi naaf ergamee maabaran qaba jedhee yani yaa kumantaa batu mitiiree karaa keessaa ugaa bilbilanii walitti taasisa jennaan sponsora si godha naan jettee sponsora naaf gootee jechuudha mana ufcoo ka'eera kunoo daawwattoota koo xaafii gaafatachuu fi xaafii ilaallachuu fan jira mana isaa keessa galuufanii isiniin jedha chuufi xaafii fudhachuuf jechuudha mana asitti akkasitti fudhatama ay ሰውየው ነው ዛሬ ነው እንዳ አጎቴ ከዚህን ጀምር ስንት ነው ያው የራሳችን እናቃል 85 86 ይያል ከዛን እስከ 100 ልምጣ 100 አልደረሰም ባረፈው ግን በስንት ነው 50ውን ስንት ነው የገዛሁት አራት ከምናምን ነው የገዛሁት ላስነሳ ነው እቺ ናት ከ88 የራሴን አሳየኝና እና ዳወጥቶታ ኮ ከነፈካታ ነሞተ ስፖንሰር ነጎዴ ማበረኮት ፍጀቹ ደሰጋፍ ሰንበታ ጅሩፊ ኪሎ ሸንተመን ቢተዳ እና ቀርሺና ፈርገነ ማኛ ነው እና ባዬ በሬዳ ኩኖ ከነዳ ሰደተሚ ሰደት ቢተማ ጀቹ ኪሎን ተኮ ከነዳ ከነፈካታ ከነበተቹ ፈኒ ጅራ ኩኖ ባዬ በሬት ጀቹ Xaafii diimaan 75 jechuudha.
ትጣፍጣለች። የጣይን በዛባት አይደለም። ሁሉም ስጭኝ ነበር አምለኝ። ሁሉም ቢያንስ ወደ 1000 አውጥቼባታለሁ። የደስ እያሉኝ ማለት ነው። ጣፊ ነው ጋግን ሊሸምቱ ከነፈካቲ አዎ እንዴ እንትኑ ያመጣት ራሱ 200 ብር ነው የተቀበለች። ምኑን እቺኛው ፈልጊያት እኮ ነው። አንተ አላስገባውም። ጤፌ ብቻ ነው ያስገባው። አስፈቅጄ ነው ደግሞ አንተን አላስገባሁም። አይዞክ እሺ የሰማሽ ነው እሺ ለምን ትሰብት አንተ ለምትሰብረው ከሰበርክማ አባቴ አልበላ አልጠጣ ብዬ ስንት ብር የተገዛ መሰለኝ። ቀቃሎ ተኮ ኩኖ በርቄ ቢተዴ ፊጤ ዱፌራማ ገረመነ ኮት ገላንጅራ ፊጠዴ ዱፌ ዳቄቶ ጀቹዳ ጣፊኮ አማካ ገራስና ሙሬኝቱ ስፖንሰር አከጎዴ ሜ በሬሳ ኮመንት ይረት እስን ላላንጅራ ዋንተ ይብጀቹዳ nama sponsor naaf godhe mee nyuma yaaddu mee nama yaaddan dafa barreessame qotaayitan sin ilaala lafa kana taa'in sin ilaala iddoon gara manaatti hin galin jechuudha. Haala sasumaan qilleessa fudhachuu wayyaa si nama xaafinaa biti nama beekee sheerii guyyaa lamaan badhaasa nama maqaa beekee nama barreesse yuutuubara ta'ee jechuudha. Nama xeefii kana sponsor na godhe nama beekee sheerii guyyaa lama dukkana isaa ta'u viidiyoo isaa ta'u nama beekee jiraate sheeriin godhaaf nama sponsor ta'ee naa bitee koomentii irratti amma kan odoon ilaalaa jiru abalutu sponsor ta'ee naa jettanii barreessitan namni beekee yoo argame sheerii sin badhaasaa jechuudha. Sheerii fi subscribe lama sheerii guyyaa lama subscribe immoo lama sin badhaasa. Dafa namni beektanoo jiraatan bareeddi miti ijoollee manni keenya dhugaa rabbi ganga beekoo qilleensaa si kan jaaladha bar na akkasii sin jira sinitti muree beektanitu taaptaapis godha like godha share godha eenyu sheerii godhe oroon koon jalaa badde dhugaa rabbi oroo sheerii shi dur dafee naqaqqab maal taatee badde oroo ko biraanis nagaa dhugaa rabbi na yaade sheerii shiyyuu na yaade fayyaa shiitii nagaa shiitii maal taate akka shiin jalaa badde beeku oroon baddeetti miidhuma irraayyuu baddeetti hin jirtu manuma sheerii shi dhiisitu manuma shiyyuu hin jirtu sheerii gootanitu dhiisanii yaa'an dhageettatanii ijoollee yaa sheerii godhaa gaafa jedhu dhiisanii yaa'an yaa uummata nana maal sin godhu laayikii godhaa taap godhaa leencas gallakkisaa barbaaddan dafa odoo sinitti nimin jechuudha. Sinitti muudhaaf tokko lama eenyu barreeffate 3 4 5 barreeffatanii 6 7 8 9 ishi Oromoon nuuf qaaliidhaan jennuun eenyudha meenu keessaa jechuudha nu biraa ishiin Oromoodhaaf qaaliidhaan jennu amma fiinci isinii kenne ishiin nuuf qaaliidha Oromoodhaaf qaaliidha warri jennu eenyudha moo ishii barreessaa dafa nuuf qaaliidhaan jennu nu jechuudha maqaa ishee eenyudha wayi maqaan isaa eenyudha dafa akka bakka warra argattanii soo jiraattan baga gammaddanii congratulations sinin jenna warri hin arganne soo jiraattan sinittan himaa sabbontu wallagga lixaatu sponsora naaf godhe dhugaa rabbi mucattittiin yaa'u dhuguma qaaliidha mitiire
xaafii maanyaa nyaadhu haadha eebbuu koo qaalii koo keessummaan sitti dhufusii gaariidhuma siifaa bashannananii jettaa gammadanii jetteeti 10,000 ergitee 5,000 mucaa obboleessa ishiitii isha dhukkubeefan ergee mucaan obboleessa ishiitii dhukkubsatee jira afuu siifaa godhuu waaqayyo siifaa fayyisuu waaqayyo haifaa isaa siifaa deebsu jedhaanii isaafin ergee anuma irratti ergitee 5,000 immoo eebbuudhaa fi maabara koosa gaafa dilbataa siniifa waraabaa tolee jedhanii hoo fedhii qabaatanii wayin liifiin sinii dabarsaa wayin siniin viidiyoo sinii waraabaa isaa fi bitadhu naan jettee naa bittee siin jedha qaalii koo namni dhaadhu haadha eebbuu ittiin bashannaniitu ittiin kooriituu laphee kee dhiibitii bashannaniitii keessummaa kee ittiin keessummeessinaan jettee kanaaf jedheen jechuudha. Dhaqee mana xaafii dhaqee xaafii koo bitadhee ajajadhee gosa 2 jechuudha. Kiiloo 7 xaafii diimaa keessa nyaata godhaaf ka birrii 75 birrii 88 kiiloo 50 walumaa galattan inni danda'ee soorsiisuu isaa maal isaa jedhee jechuudha. Tokko ittiillee doonaan ofii kiyyaatti makatin sabboo koo qaalii koo isheetu ispoonsara na godhe kanaaf sabboontuu kiyyaa kunaan jalatti namatti piraankii xibixibaa tokko hojjette piinii sinii godha isa fuudhaati dhaqaati jechuudha. Warrumti ilaaltanillee yoo jiraattan warrumti viidiyoo ishiillee ilaaltan yoo jiraattan fuudhaati waaqayyo sin haa eebbisuu eebbifamii qaalii keenyaa naan jedhaan koomantii keessan nama viidiyoo kana ilaalee fixee mana sabboontuu deemee naaf eebbisee haadha eebbaa sirrumatti jaalatu jechuudha. Dhugaa rabbi sana jalatti piinii godhu namni qabatee deemee sabboo koo qaalii koo naaf eebbifamii jedheetoo naaf eebbise sabboontuu Wallagga Lixaa jedheetoo dhaqee naaf eebbise haadha eebbuu sirrumatti jaalattu sirrumatti hedduu jechuudha. Abbaa eebbuu sapiraayizii sitti mabannaa taatu yuun beektu kottume akkan sapiraayizii sitti maak silkii dhaabii kottu abbuu. Beekoo sapiraayizii kee kottu dhaggeeffadhu. Kankoo. Ishee. Mee nama sapiraayizii na godhe mee beek la bakkeetti amma ijoollee gaafadheen ture nama sapiraayizii na godhe sheerii guyyaa 2 na biraa qabdu jedheeniira tole jedhanii maqaa barreeffataniiru isaanii nama ishii beekee fi maqaa jalqaba kaayaa hogguma barreessaa jedhee barreesse isaanii fi sabiskiraabii 2 fi sheerii guyyaa 2 qaba namni baasee maqicha abbicha beekee jechuudha. Beeyatoo atisiif immoo yoo abbicha beekte kaartii abbaa birrii 15 sii guutuu laata. Dafis. Apa surprise godhe? Carraa takkitti waan carraa 2 qofa qabda. Dafis. Obse. Ay Oromo gama maaku ko jechuudha. Garaan jiru. Yaa obse kana narraadhoo abbaa eebbuu narraa fudhatteetti obsee kun lakkii narraadhoo waa ishee carraa 2ffaa. Bakka kaardii abbaa birrii 15 nabe abbaan eebbusi nuuf qaalii jedha yeroo baay'ee Oromoof qaaliidha nuuf qaaliidha jenna. Sabboontuu kun badhaasa qabu garuu akkasumatti beekuu keetiif malee sabboodha sapiraayizii isaa jechuudha. Xaafii kiiloo 50 nuu bitte haadha eebbuu koo bashannanii ittiin maabara keessatti ittiin bashannanadhu ofii keettiifis bashannan beekuu koo sim jedhe ka beekuu እና ኤቢሲ dhugaa rabbi ኤቢሲ waaqayyo si haa eebbisu sabboontuu Wallagga Lixaa waaqayyo si haa eebbisu jireenyi kee eebbifamu hojiin harka keetii haa eebbifamu
qabeenyaan eebbifamii, fayyaan eebbifamii, nagaan eebbifamii, jaalala firaaf jaalala ormaatiin eebbifamii, waaqayyoo bara kee eebbisu. Dhugaa kana jecha natti ulfaata. Waaqayyo si eebbisu Amin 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 eebbifamii waaqayyo si eebbisu sabboo koo. Ishii dhungadhu malee ni mijeeke. YouTube yaada si tagari malee mana kan qabu mirga isheedha. Kanaaf nuuf eebbifamaa waaqayyo koo si eebbisu. Dachaan eebbifamaa sabboo koo waaqayyo si eebbisu bakka ati baaftetti miiliyoona biliyoonera godhee siif kennu jedhii nagaan nuuf oolaa nagaan nuuf tura laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa nagaan nuuf tura bye bye. Bye Saadaa sanyii mootii bye. Obsee kee Obsee duran dubbise.